Jechoota hayyotaa waan tola jedhamee namaaf laatamu fudhachuun dura waan duuba jiru ilaaluun gaariidha. Kaayyoo kee galmaan ga'uuf waan si daangessu hin jiru. Yoo ataaf daangessuuf murteessite malee yeroo diinni kee dammaqu hin lolin si injifachuu waan danda'uuf dhugaa kee gaafa barbaaddu jalqabdu namoota naannoo keetii si soban barta. Galma itti ciccitee milkeessitu tokko qabaadhu. Rakkoo addunyaa furuuf dhalatanii rakkoo ofii waliin du'uun fafa. Nama si sobu wajjin gammaddee kolfuurraa nama dhugaa sitti himu wajjin gadditee boo'uu sii wayya. Nama kabajuun mallattoo sodaa yookiin lugunummaa osoo hin taane bilchina sammuu fi dandeettii fageessanii yaaduuti. Kan nama qaanessu ba'aa guddaa sammuu irratti baachuu osoo hin taane sammuu hin yaadne baachuudha. Addunyaa tana irratti harreen akka namaatti yaaduu baattus namni akka harreetti yaadu hin dhabamu. Kan nama nyaatu dukkana osoo hin taane wanta dukkana keessa jirudha. Abbaa qabeenyaa guddaa ta'uuf dirqama qabeenya guddaa irraa hojii eegaluu hin qabdu. Hir'ina namaa haasa'uun dura ati hir'ina irraa qulqulluu ta'uu kee of gaafadhu. Nama rakkoo isaaf furmaata si gaafatettis hin booniin. Ati boru waan si mudatu hin beektu. Namni jiraachuu kee jibbu milkaa'ina kee akka waraana addunyaa sadaffaatti sodaata. Namoota akka alaabaatti ganama si fannisanii galgala gad si buusanii bakka hin kennin. Namoonni galma isaanii beekan tasa harka hin kennatan. Rakkoo faarsuun amala nama kutannoo hin qabneeti. Kutannoo qabaannaan bakka hawwite ooltee bultee ni geessa. Amma rakkinni si rakkisutti ati hin rakkatin. Nama carraa qabu galaanatti yoo darbatteeyyuu qurxummiin afaanitti qabatee ba'a. Namni suuta deemu dafee bakka yaade ga'a. Nama jaallataniif maallaqa hin liqeessan. Kun jechoota beektotaa maddii sooshaal miidiyaa garaagaraa irraa kan qindeeffamedha. Booruu miidiyaa sabiskiraayib, sheer, laayik gochuudhaan nu wajjin deemaa. Galatoomaa, fayyaa ta'a.